السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كم جرتن كبجمتوتا في جالسمتوني هردفتوني برسيسا رموا الحمد لله أنا نجكوت نجيني في هنجال الله هنك بجادا بك جرتن مرس نجو دعوتك يا فيديو وراك كيسة تجافينا ما هندا كنت إسنيف كبردة دفعتن جرا إني اسمعني يرو توكتو كيشودا يرو بالبلا كيسم فايدة متاني شودا بالبلا كيسم متر رانجة شودا فكين كاميرا تنيفي فكين ميكروفونات تنيجي شودا يرو توكتو كو إشارة إسنيف تجرسيفته شودا wanni kun jechuudha nama baay'ee fa jechuudha yookiin nama hundaaf jechuun ni danda'ama jechuudha gaafii ta'ee jira jechuudha wanni kun maali namatuun kaameraa bilbila keenyaatiin nu hordofaa jira akkasuma namatuun sagalee keenya jechuudha bilbila keenyaan nu hordofaa jira wanni tuni maaliif dhufti maaliif yeroo tokko tokko ishaaraa nu garsiifti kan jedhu jechuudha wanni kun gaafii nama hundaati jechuudha nama baay'eetuun waan kana wajjin rakkachaa jira waan isaa wallaalee hedduu takka waliin cinqamaa jira jechuudha daawwattoota kiyyaa wanti kun bilbila amma reefu abdeeti ta'e bilbiloota hundarra sun taane bilbila baay'ee irratti bilbila amma dhiyeenya kana abdeeti ta'e jechuudha irratti wanni kun dhufee jira jechuudha yeroo tokko yeroo kaameraa seentafaa yeroo sagalee namaaf ergitan faa wanni tuni matarraan ishaaraa isinitti agarsiifti jechuudha akkuma asirratti amma argaa jirtan kana jechuudha yeroo kaameraa fayyadamtanii fi yeroo makarafoona yookiin sagalee namaaf ergitan yookiin sagaleedhaan nama wajjin bilbilaan haasoftan jechuudha wanni kun jechuudha nama hundaaf gaafii ta'ee jira akkasuma namni hundinuu itti wallaalee jira jechuudha waan kana sirriitti addaan isiniif baasuu barbaade jechuudha bilbilli waan kana isiniif fidin jechuudha yeroo dhiyoo keessatti yoo bilbila keessan abdeetii gootan isiniif fida jechuudha wanni kun miidhaa hin qabu baay'ee tokko bareedaa jechuudha akkasuma faayidaa guddoo isiniif qaba jechuudha faayidaa isaa isiniif himuu barbaade jechuudha irra caalaan keessan miidhaa waan qabu seetan jechuudha inni miidhaa hin qabu garuu faayidaa guddaadha qaba hayyee daawwattootaan kiyya gama barumsaatiin darbuun duratti warroonni yuutuub chaanaala keenyaaf haarawwataa tan baga nagaan dhuftan jechaa barumsa dabalataa argachuudhaaf chaanaala keenya sabskiraayib godhachuun dagatinaadha yeroo sabskiraabii gootan barumsuun asirratti dabarsinu guyyaan nama dura akka simbira ga'uuf mallattoo notifikeeshinii sana kilikii godhaadha achi booda ool jettoon irra kayyaddaadha viidiyoo keenya namni baay'ee dargee kan irraa fayyadamu laayik godhaadha barumsaan garaadhaa isin darbee yuutuub chaanaala keenya jala seenaadha viidiyoo baay'eetu jira irraa baradhaadha egaa gabanumaan hanga barumsaan dabarsaa hanga xumura viidiyoo kiyyatti obsaan afaana turaan hordofaan sinin jira hayyee daawwattootaan kiyyaa egaa akkuma silatti isiniif hime jechuudha wanti kun miidhaa tokkollee hin qabu jechuudha faayidaa hedduudha qaba jechuudha faayidaa hangana hin jedhamne qaba namoonni bilbili keessan waan kana isiniif fidin jechuudha bilbila keessan abdeetii godhaadha isiniif fide jechuudha warroonni waan kana fideef hundi jechuudha bilbiloota reefu abdeetii ta'e jechuudha abdeetii yeroo sun hin jiru siitingii keessa jechuudha haalatti abdeetii godhan barsiiseen jira jechuudha liinkii isaa dhaa'uu barbaadan description box viidiyoo malaalaa jirtan kana jalaan isiniif ka'a achirraa ilaaltanii haalatti bilbila keessan abdeetii godhachuu haala dandeessan achirraa barachuu dandeessan yookiin hubachuu dandeessan jechuudha liinkii isaadha yookiin komentii awwalaa jala yookiin description boxii viidiyoo amma ilaalaa jirtan kana jalaa isiniif ka'a jechuudha viidiyoo haalatti bilbila abdeetii godhan kan hin barsiise jechuudha isinii galee gama faayidaa isaatti yeroo dabarru akkuma silatti isin jedhe miidhaa hin qabu jechuudha namoonni namatuun kaameraa bilbila keenyaatiin nu hordofaa jiramoo akkasuma namatuun agartee sagalee keenya bilbila isaatiin dhaggeeffatee nu hordofaa jira jettanii cinqamtan cinqii ofirraa dhiisaa jechuudha cinqii tokkollee hin qabu kun faayidaa hedduudha qaba malee waan tokkollee miti jechuudha amma gama faayidaa isaatti haa dabarru jechuudha wanti kun maaliif dhufa akkasuma faayidaan isaadhaa hoo maalisa jedhuuf jechuudha wanti kun wanni inni dhufuuf yeroo tokko wanni haala kanaan ishaaraa isinitti agarsiisuuf jechuudha yeroo isin kaameraa fayyadamtan yeroo fakkeenyaaf kaameraa gargaraadhaa irra galtan isinii galee haala kanaan ishaaraa isin agarsiifte jechuudha ishiin kaameraa tun jechuudha ishiin ammoo sagaleedhaa tun jechuudha yeroo isin bilbila haasoftan faa yeroo isin ammoo sagalee gargaraadhaa namaaf ergitan faa ishaaraa isinitti agarsiifte jechuudha kana jechuun faayidaa hedduudha qabdi faayidaan isaadhaa ammoo haala kanaan baate jechuudha faayidaan isaadhaa ammoo maali jettanii ona gaafattan yoo fakkeenyaaf osoo isin kaameraa hin tuqin akkasuma sagalee isin namaaf hin ergin wanni kun ishaaraa isin agarsiise jechuudha dhibbatti namni isin hordofutti jira sagalee keessanillee namni dhaggeeffatu jira kaameraa bilbila keessaniitillee namni isin hordofutti jira jechuudha kan sirriitti hubachuu qabdan jechuudha isin galee wanni kun sirriitti waan kana addaan isiniif baasa jechuudha isin galee miti wanti kun jechuudha akkuma silatti isin jedhe wanni inni dhufuuf jechuudha yeroo isin kaameraa fayyadamtan faa yeroo isin sagalee namaaf ergitan faa qofaadha kan dhufu kan ishaaraa kana kan isinitti agarsiisu jechuudha kanaafu osoo isin sagalee namaaf hin ergin osoo isin kaameraallee hin fayyadamin wanti kun yoo isinitti dhufe jechuudha dhibbatti namni bilbila keessan hordofutti jira wanti kun ishaaraa isiniif kennutti jira jechuudha bilbila keessan
sirriitti hubadhaa jechuudha waan isin hordofaa jiru appilikeeshinii namni itti isin hordofaa jiru sirriitti adda baafadhaa jechuudha namni karaa garagaraatiin amma yeroo ammaa kana nama hordofu tura waan ta'eef jechuudha irraa of eegaadhaan isin jaa faayidaan ishiidha ammoo akkuma asirratti isin jee ishaarama akkanatti isin agarsiisuun kun faayidaa guddaadha wanti kun duraan hin jiru amma reefu egaa bilbilli abdeeti ta'ee dhufe waan ta'eef faayidaa hedduudha qabdi jechuudha warri cinqamtan warri cinqamtan jechuudha waan cinqamtaniif hin qabdan jechuudha wanni bahuuf wanni ishaaraa kan isinitti agarsiisuuf kana kanaaf jechuudha garuu immoo akkuma asirratti isin jee osoo isin sagalee namaaf hin argin osoo isin kaameraa hin fayyadamin ishaaraan akkanaa kun kan isinitti dhufu yoo taate bilbila keessan dhibbaan dhibbatti namni isin hordofudha waan kana irraa of eegaa hubadhaadhaan isin jaa egaa daawwattootan kiyyaa isin gara jeetan abdii qabaa barnoonni keenya har'aadhaa asirratti raawwataa barumsa bareedaa karraadhaa kan argachuudhaaf chaanaala keenyaaf haaraa taatan sabskiraayib gootanii maatii keenya ta'uu dagatanaadha akkasumas viidiyoo keenya kana namni baay'een argee kan raafaatimu laayik sheer waliif godhaadhaa barumsa birooti na golti deebinutti waan hordoftaniif galatooma.